Jirraa jirtu hordoftoota Birillee Show, Habiib Soorii Tube, Dagaa Show, Raastaa Show, Ramadaan Raastaa Show, nagaa fayyaa keessanii akkam jirtan fayyaa qabdu isiniin jenna. Salaamtaan teenya taqaamaa qalbii irraa buqqaate isin bira haa geessu jecha akkasumattuu artistoonni magaalaa duraan isin irraa baratanitti waan garii waan babbareedaa takka isiniif dhiyeessanii jira. Baacuu fi hofla. Akkasuma ciigoo fi soorgoof sookoo waan nama bashannansiisu isiniif qopheessina. Waan kana ta'eefu tokkoffaa waliin haa laallu jenna. Akkana jenna. Nani moo eenyu? Isinitti naa jame adeero. Maal ajamti? Kiraa manaa tola kana jiraa naan jedhanii naa himanii yoo mana kireessitu jeetiin dhufe jee. Kiraa manaati? Ee. Ati maallaqa mana kiraa manaa itti kireeffattu aannan ittiin dhuytu? Aannan dhugeetiin jira. Mee ta biroo dhiisitti. Ati koota kana keessa kophaa ta'e hin sodaattu? Aboo namaa dhoofta. Kan itti dhaasinu qurxummiin galaanaa maal jetti wajji daawwadha. Waliin haa laallu. Saa akkamii nyaanni mana kanaa akkamii? Nyaanni mana kanaa akka magaalaa teenya tanaatitti manni nyaataa tokkoffaan kana. Akkasii. Akkas sana maaliif ka'a? Nyaata ajaa'ibaati. Wuli asuma deemuuf deemta. Ammaa dura dhufeen beeku ofii si qaba. Asuma deemuuf deemta. Nyaata nuu fidaa nurraa tursiistanii. Nyaanni kana boo aan keessaa fuudhaa kan nuuna wanni jaamu. Ani fi bosona hinaa takka kan Nyaata nuuna boo. wanni hin fadha seete wayi ani baddee. Aboo nyaanni bara kana ajaa'ibaati. Mee na dhiisi bismillah rahmaan rahiim. Paastaa kana fadha. Abboo ni dheeta. Aboo haayita. Aboo hoteela kam jira asuun naa shukkaa jira. Ittiin beekoo garaa onee jiraanii. Anfaan eegan gara hiraatumaa Qinxuun akka gara kana kan uwwisi jira. Abu jiru akkam jiraannaa yaa abbaa kiyya. Wayyaa boo ani kan ta'u wallaalaa. Mee hundi. Gaman gaman. Mana gaman irratti haa kunu. Allah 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 uummanni Oromoo nyaata. Oromoo nyaata jirtanii bara. Ayyoo. Akkamii boo? Maali boo? Qurxummiin tun qurxummii tana dabaara keessaa miti. Qurxummiin tun mana Oromoo meeqa warra taa'anii batee bicuma nyaattee jirti. Qurxummii nyaatanii jirtanii bara nama Oromoo nyaata. Oromoo nyaatanii jechuudha. Qurxummiin Oromoo. Akkamitti kun baru kalloodha kun qurxummii yaa bara. Qurxummii hundinuu Oromoo nyaatti bara. Kalluunni moo? Ilmaan Oromoo bishaan keessatti uumaan ishii tana nyaate. Isii tana nyaate. Eenyu arge boo? Nuti arge. Akkasii. Boo maal jettan sa? Qurxummiidha. Qurxummiin foon Oromoo nyaatee jirti kabaar keessaa. Kanaafuu nyaatina. Aboo nyaatu. Nyaatu. Laa ilaaha illallah. Ulii moo? Uliitti dhiyaatu. Ani ulii booda lamana hin nyaadhu isin hin jedhe. Hin nyaadhu. An duruu wama kana nyaadha. Edaa ani wanni garaa nan baase foon Oromoo qurxummii nyaattu kana isa kana garaa nan baase ani nyaadhu wili. Gaaf tokko wallaahi sin jaa osoo baarra olii yaadu miti yoo garaa qabdu takka akkasi qurxummiin garaa kana keessa urteetuma qabdeetuma urteetii wallaahi akkatti akkam fuutee laala. Ee dhugaan anillee laal gisee gamasii dhaabbadhee yaalu jira. Akkanuma godheetuma qurxummiin morma kanaa mormaa kana qabee laal. Akkana godhee yaalu jira. Wallaahi qurxummiin nyaatina. Hai, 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 hai. Aboo. Daawwattoota keenya akka itti gammaddan abdii qabna. Kanumaafuu egaa wanni haftees ni jirti waliin laalla. Akkam jetta Habiib? Akkas malee. Eewa. Lammaffaa haa waliin laalla. Daqiiqaa kiiloo meeqa? Daqiiqaan ni qaala'ee jira. Kiiloo meeqa ta'e daqiiqaa kana? Akka biyyaatti moo akka biyya kanaatti? Akka biyyaattis haa ta'u akka biyya kanaattis haa ta'u mee. Akka biyyaatti xaasaa jajjallaatti lamaa shilingi. Akkam ooltan? Nagaa. Fayyaa fayyaa. Alhamdulillah. Akkam? Nagaa. Maali maali Lukkuu buburree eessatti gurguran? Eh? Lukkuu buburree eessatti gurguran? Daanduma karaa nan deemtu duuba karaa karaa. Obbo hin qabu.